Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma inni ahmaduka istizalatan li fadlik hamdan yuwafi ni'mak wa yukafi'u mazidak wa ahmaduka hamda 'abdin maghmurin bi'ata'ik mashmulin bihilmik yahya birahmatika wa ya'ishu fi dhilli 'afwik falakal hamdu fil ula wa lakal hamdu fil ukhra wa ahmaduka hamdan yaliqu li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. As'aluka Allahumma an tusalli wa tusallim ala khayri khalqillahi al-ajma'in ala 'abdika wa nabiyyika khatimir rusuli sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man sara ala darbihim ila yawmiddin wa alayna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, fa ya ikhwat al-iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darajatu Ramadan fil Islam. Inshallah wanti walillallu daraja akkam qaba Ramadaanni diin keessatti wanta jahuudha. Wanti hundi qalbii bareedduudhaan laalanii dhaggeeffatan malee faayidaa irraa hin fudhatan. Kanumaafuu qalbii teessan asnaaf laadhaan isiniin jaa. Ramadaanni diin keessatti darajaa guddoo kennameef awwalan kan duraa fahuwa ruknu raabi'u min arkaanil Islaam. Ramadaanni arkaana Islaamaa keessaa tokko. Arkaana Islaamaa keessatti bu'uura afuraffaa irratti argama. Kana jechuun darajaa guddina inni qabu nu garsiisa. Wa fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Baatii Ramadaan keessa halkan takkaa jira. Halkan sun baatii kumawwan irra tan gatii qabdu tan caaltu. Wa fiihi nazala al-Qur'aan. Ammas kan Qur'aanni Rabbii keessatti buufameedha. Ayyu darajati Ramadaan darajaa isaa gartanii yaa ummata Islaamaa. Kamaa fi Muslimin min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala alayhi salaatu wassalaam idhaa kaana awwalu laylatin min Ramadaan futtihat abwaabul janna wa ghulliqat abwaabul jahiim wa tusaffadu shayaaxiin. Jalqaba baatiin Ramadaanaa ol baatu ulaan jannataa guututti banamti, ulaan jahannam kulliin isiituu ni cufamti. Wa tusaffadu shayaaxiin, warri duraan hulaa khayrii namatti cufu kulliin isaaniituu mana hidhatti guuraman ja'a Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ammas Rabbiin subhaana wa ta'aalaa warra soomana heddummeessuuf waan ajaa'ibaa takka qopheesseef jannata keessatti baabuun khaasun lissaa'imiin, ummata soomeef Rabbiin azza wa jal balbala tokko qopheesseef jannata keessatti. Ani Sahli radiyallahu anhu ani nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam maal jaan? Inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan. Jannata keessa balbala takkaa jira kan maqaan isii Rayyaan jedhamu. Yadkhulu minha as-saa'imuuna yawma al-qiyaama. Guyyaa qiyaamaa warra soome qofaa seena. Laa yadkhulu min ahadun ghayruhuma. Namni biroo hin seenu orma soome san malee. A'adda Allahu lis-saa'imiin. Warra soome qofaaf Rabbi qopheesse. Guyyaa qiyaamaa ayna as-saa'imuun? Mee warri dhugaan Rabbiif jecha soome eessa jiru? Fayaquumuun, ol kaan balbala Rayyaan seenan. Falammaa dakhaluu, wayta warri soome ol seene, yughlaqul baab laa yadkhulu ahadun ghayruhuma. Baabun Rayyaan sun achumatti cufamti, nam tokkoof hin banamu jaan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Hadiisa biraa keessattis maal jahan? Kamaa fi Bukhari min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala al-habiibu sallallahu alayhi wasallam waman kaana min ahli siyaam duuciyaa min baabi Rayyaan. Warri sooma heddummeesse duniyaa irratti hulaa Rayyaan ja'amtu sanii yaamaman ja'a. Haa huwa dhufte baatiin Ramadaan balbala kee dura jirti. Yaa ikhwaanii, Ramadaanni bara kanaa tarii xumura Ramadaana addunyaa kanaa ta'uu mala. Meeqaan tam kan bara dabre wajji soommannee kan arra mana jijjiirrate. Wahaa nahnu, nuti arra Rabbi umrii nuu dheeressee carraa nuuf kanne. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Warra waan gaarii facaafatee waan gaarii muratu nu haa godhu. Rabbanaa haatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.